Nama kanaa barbaadan. Anti laa yaxtaa duboo hoolaat si galee, which means kun taasii farshoo dhuydee, wallistee, kaan dhooytee, kaan ceeytee, kaan ceetu. Nama akkam dhaluu deemti duba booda? Nama akkam fiddi addunyaa tana gubbaa? Bar waan likkumatti islaamummaa diiguuf itti yaadamee deemu jiru fakkaataa. Bar wanni kun dhiiga si seenaa. Ati wilii ajandaan sibbaa kana seentaa, kana seentaa, haraaraa sittee zan achi deemtee yuutuubii banatte. Bara amma dhalaan yuutuubii banatteeti prankii eegaltee, yuutuubii irratti amma booda viidiyoo adda addaa edit gootee, subscribe naa godhaa, maarree naa godhaa, daa wilii yuutuubiin maallaqa qaba, maarree qaba, maarree qaba. Yaa obboleettii tiyya, taphadhee maallaqa ni qaba. Garuu gaafa namni miliyoonni meeqa si hordofe maallaqa harkattaa. Duba miliyoona meeqa komatti harkattaa? Miliyoona san fiduuf kijibuu qabdaa. Miliyoona san fiduufi hunooti akkuma namni amma kijibaa ifa. Namni amma amantiin illee naggade eegalee. Bara amma namni diiniin illee naggade eegale amma. Wallaahi ana laa akhaaf, ani nam tokkorraa dhimma dhuunfaan qabu, haqa jiruun hin dubbadha. Duba namni amma diiniin naggade eegale, amantiin naggade eegale. Amma namni nama amantii fakkaata, amantii keessatti maaltu nama harkisaa? Zan as laalee oo gutakka waan biraa nu fidan, gutakka kana fidan, gutakka kaan fidan, koo lakka click, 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 click gootuuni wanni kun ol kaa, ol kaa. Zan yuutuubiin akkasiin maallaqa xiqqashoo akkasii daddarbaa jechuu. Gaayatuhum, kaayyoon isaanii, haajaan isaanii leeysuu nama barsiisuu kan kaayyanne isaan maali? Wanni kun bakka ajandaa nama harkisu ni tuyxaati, tuqaa sanirraa haaja. Wanni san tuqamnaan ol deema jechuudha viidiyoon. Viewerri isaa, namni viidiyoo kana laalu waan bayyachaa deemuuf, warri YouTube akkasitti duba gartee callaa xiqqootti sadaqataa jechuudha. Haala kanaan jiraatanii jechuudha. Si galee? Amma shamarran akkas jalqabdee jirti duba. YouTube kiyya subscribe naa godhimee jettii bar dhuftee. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Hay sirraa ilmoo diin eeggannaa, sirraa mucaa haafizal quraan eeggannaa, sirraa duba gartee nama Sheekh Aadam Tuulaa dhaalu eeggannaa, amma sirraa nama akka Sheekh Amiin Ibroo eeggannaa, amma sirraa namuma qur'aana sirritti beeku tokko eeggannaa, amma sirraa nama akka Raayyaa Abbaa Maccaa eeggannaa. Amma dhala akkanaatirraa nama akka Ahmaddiin Jabalfaa eeggannaa. Mee amma shamarran akkanaatirraa hin nama diin qabsaawaatiin, nama diin dhugaan beeku, nama diiniif dhaabbate, nama diiniif carraaqu, nama halkanii guyyaa Allah Allah numa jiru, mee amma shamarran akkanaatirraa eeggannaa. Aslanumaa huu namni diin sin barbaadu gaafaat sadarkaa tanarra dhufte beeka. Sin barbaadu, khalaas. Si arkee jira dur si galee. Tanaaf obboleettii, ibidda deemu jirtan shamarran, ifeegaa. Ifeegaa, karaan taane deemu jirtan, jiruu teessan balleessu jirtan. Ani ifirraa dabarsu booda fuula rabbii dhaabbannee nam takka yaa rabbi, waan kana nuti akkana ta'an beeyne, namni waan kana keessa deemee nutti hime hin jiru, namni adda nuu baase hin jiru, nuti akkanatti hin beeyne jettanii fuula rabbiititti akka wal hin himanne, yaa rabbi ragaa bahe, kunooti anfirraa dabarse. Wallaahi karaan taane deemu jirtan, ibidda deemu jirtan, hallayyaa keessaan baane keessatti deemu jirtan dur, hallayyaa keessaan baane keessa deemu jirtan. Hay amma inumaatu shamarran itti yaaddee bar, backgroundii hunda tolchattee, huccuu tolchattee, kaameraa hunda set godhattee teessee bar siyaasaa xaa gooti bar. Kulla yoom wayta liveii seenu dhuftu, yoo huccuu tanaan amma dhufte, sa'a booda huccuu biraa uffattee dhufte. Yoo amma makeupii biraa dibatte, sa'a booda makeupii biraatiin si dhufte. Ugu takka mormasii kana bantee waan mormaa ka biraa tokko kaayyattee dhufti, sa'a booda waan biraa si dhufti. Ay kun dhugumatti ati siyaasaas deemu jirta moo if garsiisu jirtaati? Si galee? Kuni qaama ofii gurguruu ja'ama. Kuni qaama ofii gurguruu, jiruu ifii balleessuu, karaa hin taanetti deemu akkas ja'ama kuni. Shamarran keenya waytaan akkana ja'u, warreen diin baratu ni jiran, alhamdulillah. Warreen qur'aana baratu ni jiran. Warreen diinsii ciccitee osoo sareen asitti duttu achitti duttu, osoo yeeyyiin gama adda addaatiin isii nyaachuudhaaf afaan bantee irratti fiigdu, warreen duba gartee sabbaree taa'ee diin baratu, taa'ee hadiisa baratu, warra taa'ee qur'aana baratu ni jiran, alhamdulillah. Wanni immoo kana dubbannuufi shamarran diin baratu akka ummata kanaan hin dagamne. Ummanni kun fakkeenya nun tahan. Dhalaan feete, dubartiin feete ta feesbuuka gubba baatee liveii waraabaa jinni maarree, wanni akkanaa kuni fakkeenya siin ta'u. Obboleetiiti, karaa haqaatirra jirtu, warreen groupii WhatsApp keessa quraana baratu. Warreen guruppii WhatsApp keessa dhokotee diin baratu, warreen guruppii WhatsApp keessatti dhokotee amantaa isaa hordofu hedduu jira. Karaa kanaan kan islaamummaa fudhachaa deemu jirus hedduu.